So Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Qeerroo Oromoo kan daasporaa jiru yaada isaanii irraa fudhadheen jira isin biraan gahuu fi gaafa qophii Jawaar Maammar san irra deemen tokko tokkoon gaafadhe. Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Qeerroon Oromiyaa tan daasporaa keessa jiru Jaal Marroo fi Jawaar Maammadi ija tokkoon laalamoo? Chaanaalii Qeerroo Istiidiyoo irraa hordofaadha. Gadi bu'aatoo subscribe godhaadha akka dafeetoo isin bira ga'uuf. Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Dhaggeeffadhaa Qeerroon waan jedhu. Okay, amma mee qeerroowwan irra deemetan Jaal Marroon siif maali? Nama akkamiitiin jedhee too gaafadha. Qeerroowwan tokko. Halo qeerroo Oromoo. Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Jaal Marroon leenca ka ambassaadha. Leenca. Leenca namaati. Akkas kinoo. Isa malee maal qabna isa malee. Okay, galatoo. Qeerroo Oromoo. Qeerroo irraa hin ka'a. Qeerroo Oromoo Jaal Marroon siif maali gabaabsitu ibsi. Nama akkamiiti Jaal Marroon siif? Jaal Marroo faanaaf nama goota. Marroon abbaa obboleessaa goota Oromoodha. Akkas galatoom. Anaaf jagna kooti Jaal Marroon. Jagna kiyya. Jaal Marroon goota. Ilma gaafa rakkooti. Galatooma. Saba keenya bira dhaabate. Ilma san Jaal Marroon. Galatooma. Qeerroo Oromoo Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Anaaf nama murteessaa tokko qabsoo Oromootiif jedhee wannoo san keessa jira. Kanaaf akka milkaa'u hawwii kooti. Galatoom. Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Jaal Marroon anaaf nama ejjennoo qabu, nama ejjennoo isaa cichuu. Yaa wayita namni bilisoo hidhee galallee inni hin galle waan of dura dhufu beekee. Kanaaf nama ejjennoo qabu, ejjennoo isaa nuutee nuutee waan biraati garuu nama ejjennoo qabu anaaf. Kanaaf dhugaa dubbachuuf waan itti amanetti achi jiraachuun isaatu tokko haala kamiinuu haa milkaa'uuf hawwii kooti kun si galee waraanaan hangam tokko milkoofnaan sodaa tokko ni qabna garuu dhiira tokko inni anaaf maaliif waan itti amanetti jalqabarraa akka badhaanitti galee gurra ta'e jooroo ta'eetiin jiraachuu hin danda'a ture akka barbaadetti garuu san hin filanne. Jaal Marroon siif goota jechaadha. Dhugaa goota keessaallee isa yeroo ammaatitti goota argachuun ulfaataadha beektaa. Galatoomi galatoomi atis. Qeerroo Oromoo Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Jaal Marroon bilisummaadha. Haasa'ee illee hin beeku beektaa? Ana haasa'ee illee hin beeku beektaa? Jaal Marroon moo ana bilisummaadha. Siif goota. Naaf goota. Guddaa galatoomi. Qeerroo Oromoo Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Jaal Marroon ka ana bichaa miti Oromoo hundaaf qaaliidha. Jaal Marroon nuuf widdi. Ijateen Jaal Marroon hedduu nama jaalannu qabsaa'aa dhugaati. Nama nuuf jee bosona jiru kan nama hedduu jaalannu. Akka ajaa'ibaatitti. Guddaa galatoomi as keessa. Qeerroo Oromoo. As qeerroo Oromoo Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Gabaabsitoo daqiiqaa tokko keessa. Jaal Marroo anaaf nama addaa nama kana jedhee irraa dubbachuu hin dandeenye. Naafillee akkasuma. Nama akkamii Jaal Marroon siif? Nama addaa naaf. Goota Oromooti nama goota Oromoo. Liyaa. Guddaa galatooma. Qeerroo Oromoo Jaal Marroon siif nama akkamiiti? Gabaabsitoo daqiiqaa tokko keessatti. Jaal Marroon anaaf goota kooti. Bakka goota kooti. Galatoome. Qeerroo Oromoo Jaal Marroon siif nama akkamiiti daqiiqaa tokko keessatti? Jaal Marroon anaaf Siif Jaal Marroon nama akkamiiti daqiiqaa tokko keessatti yaada kee ibsadhu. Jaalmarroon anaa fi qabsaa Oromoo fi nama baay'ee jaalannu gootaadha. Okay, galatoome. Siif jaalmarroon nama akkamiiti? Jaalmarroon anaaf goota dhugaati. Qabsaa haqaa, ka bilisummaa, ka tokkummaa, ka obbolummaa Oromoo hundaa ta'u jedha. Guddaa galatoome. Jaalmarroon siif nama akkamiiti? Jaalmarroon anaaf fakkeenya namaati. Anaaf. Goota Oromooti. Fakkeenyuma nama dhala namaati. Guddaa galatoome. Qeerroo Oromoo. Jaalmarroon siif nama akkamiiti? Daqiiqaa tokko keessatti. Jaalmarroon anaaf goota. Goota jajjabaa akka ibsuun hin beeku dhugas hin jedha nama jabaadha. Guddaa galatoome. Jaalmarroon anaaf waan jedhee ibsu hin qabu goota hayyicha ija saba Oromooti goota rasaasa Oromooti jaalmarroo jechuun. Guddaa galatoome. Jaalmarroo jechuun mootummaa Oromiyaati. Mootummaa Oromiyaa fi yookaan ammoo mootummaa qeerroo jechuudha. Akkas. Guddaa galatoomaa isin hunduu.